arra marreessarratti oromoonni mana keessa gad ari'anii alam bulchaa jiran oromoonni naannawa adaree biyyoon manarra diigaa jiran kun dhala oromooti. Bulchaan Soofii eenyu marree Soofii san namni naannawa Soofii san bulchu miliyoona 10 namicha dirqiin adaree dheefiin jiru kanarraa fudhatee ummata sana achi buqqaasuun bilisummaa dhooyette guyyaan walitti lakkaawwannu dhufaa jechuudha. Okay. Bilisummaan ati garaa kee bilisoomsite haadha keetii fi abbaa kee dargaggeessi keetii tiraaktara mana irra diigu kun bilisummaa dhoonaan jette definition hiika bilisummaan beeytu jechuudha. Bilisummaan ati beeytu hoggaa beelooyte nyaachuu. Hoggaa bakka takka dheeytu qarshii 1,000 2,000 kasii kannan kiisha kaayjette makiinaa yookaan xayyaaraan olii gaddeemu bilisummaan sun bira si bira tammanumaa jechuudha. Tanaaf ummanni Oromoo naannawa cufatti Oromiyaa guutuu keessatti buqqa'aa jira. Oromiyaa entire Oromiyaa keessatti garuu kabaha Oromiyaa kun ummata kalee daangaa Soomaalii irraa buqqee jiran. Daangaan Soomaalii kan irraa buqqee hin jiru. Ona jaarsoo lafa shiftoonni Ziyaad Barree humna weeraran irraa warra buqqee dhufee naannawa san qubate arra gurbaan baandaan adaree biyyootiin bulcha jiru kun ummata san irratti yakka hojjechaa jira jechuudha. Kaleessa gaafa qeeroon bilisummaa Oromoo naannawa san sheggoote qabsoo saba kanaa gaggeessaa turte. Ordiin Badrii deeraa warra isaanii keessa ture jechuudha. Maaliif yeroo san ulaagaa dhiirummaa hin guutu inni. Gaafa immoo aktiivistiin Oromoo biyya gale kadhaqee miila dhungatee Oromoodhaan waliin na araarsi jeen isaa jechuudha. Yeroon akkasanii hin dabartu jettee hayoo addu taate ati dadhabaadha. Yeroon akkasanii ni dhufti. Because Oromoon ni jira ammallee silent ta'e malee. Silent ta'e. Sirni biyya sanii sirni Habashaa yeroo hunda dhufaa dabraa Oromoo gandaan amantii loqodaan adda baasa. Garuu Oromoon gaafa wal hubatee bakka takka dhaabbata akka galaanaati inni nu. Afaan faanjiin amma xiqqoon deemtu tun numa baddituuni isin turtu. Yeroon akka 2018 isin numa dhufti jechuudha. Oromoon waliin na araarsaa. Okay. Kanaaf ummanni Oromoodha mataa walii qabachuu wal dhaggeeffachuu haala Oromiyaa keessa deemu jiru. Oromiyaa baharratti buqqa'iinsi amma Harargee baharra deemu jiru kun heegaree Oromiyaa baha keessa qubatu maal itti fiduu deema. Amma ni dharga. Nuti Oromiyaa jala baanee Hararii jala galaan kanneen warri kas jiru tokko Soomaaliyaa afaan Oromoo barte lama ijoollee warra nuti adareedha ifiin jiru kana jechuudha. Okay. Ni galtaa miti samii irratti illee galii ennaan yoo barbaadde. Garuu ummata Oromoo 8 irraa hiitanii gannaafeetti uffisina. Gannaafeen aadaa warra Portugaal uffanni akkasii aadaa Oromootii miti. Namni tokko aadaa isaa dhabe taanaan afaan isaa irraa bada taanaan eenyummaan isaanii badaa jechuudha. Naannawni kun afaan Oromoo irra dhiibbaa godhu jiran aadaa Oromoo irra dhiibbaa godhu jiran it is matter of time. I will tell you. Namichi an bulchiinsa jaan dura keessan dura jaarrate kun Oromoonni haati yeroonis ni dhufa. Akka yeroo dabre miila aktivistoota Oromoo irra kuftee Oromoo waliin na araarsin jeen. Yeroo bishaan isinirraa muran guyyaa meeqaaf motorbaan tokkoof waan taatan ni beektan. Humni isa arrallee ni jirti jechuudha. Garuu wanni tokko ha beekuu qabnu ati humna keetiin kana godhaan jirtu, dandeettii teetiin godhaan jirtu, deeggarsa mootummaa federaalaatirraa go ahead green light harkattaniini siifi shiftaan kililii shanii kun godhu jirtanii jechuudha. Humna guddoo arra shiftaan kililii shanii kun isin leenjisee naannoo Booranaatii fi Ona Jaarsoo irra bobbaase kanaas dhiirummaa fi gootummaa ammasii qabaataniiti miti. Green light bakka irraa kan namtee jira jechuudha. TPLF, EPRDF yeroo turetti waan hin godhin hin qabu Oromoo balleessuudhaaf waan hin godhin hin qabu. Badhumarratti ifiif badee jechuudha. Mootummaa federaal amma jiru kanaas taanaan shiftaa Ziyaad Barree Ona Jaarsoo kontrool godhee taa'u kanaas taanaan dirqii adaree magaalaa adaree biyyoo kana keessatti gosa lammii isaa ganee warra biraatiin if yaamu kanaas taanaan
gaafni isin sheektaatanii dhufaa jechuudha. TPLF irraa waa baruu hin dandeenye. Amma ummata keenya manarra diigaa. Jaara. Warra alaatiifis kanna jaara. You know what? Gaafa dhugaan dhufte cufti keessan zeeroon keessaa baatanii jechuudha. Kun addunyaa hedduurratti argame. Arra naannawa Oromiyaa, naannawa Soofii kana naannawa dirree xayyaaraa diidanii Hararii Mool, Hararii Hospital, Hararii Hotel jaarra jettanii alaa nama keessan invite godhu jirtan. The end of the day qabeenya kiyyata. Kibbab nu jaari. Jaari. 2018 warri biyya alaa ka Oromiyaa irratti investing godhin hin jiru jechuudha. Harka qullaa keessaa bahanii miti. Time will come for that too. Sodaa tokko hin qabnu. Jaara. Garuu ka jaaruu ni jirtanii qabeenya keenya karra jaaruu jirtan lafa teenyaa miti baandoota. Oromoo marti booda aanaa jechuudha. Kanaaf Oromoon bakka jiru wal dhaggeeffadhaa, wal caqasaa, wal jala deema. Maaliif namni biraa ummata keenya buqqaasee warra biraa itti galcha? Nuti oo maaliif irraa buqqaana lafa teenyarraa? Fakkeenya gaarii kana maa ta'u Ona Jaarsooti. Ona Jaarsoo kaadroonni fi kaabnoonni dhiiga warra biraa kanutu Oromoo jedhaniichi jiran san Oromoo dabarsanii akka kanu jiranni agarraa jechuudha. Guyyaa aladaa lola naannawaa sanitti ijoollee teenya tooriitiifatu nama ajjeesanii jechuudha. San booda waan ta'e isinii himuu hin barbaadu. Ummanni kun maal barbaadan? Oromoo tana lafarraa xaraganii ummata isaanii qubsiisuu barbaadan. Garuu warri Oromiyaadha bulchina joo. Asirra footoo isaa ol darbanii abalu maali jantuun Oromoodhaaf maal godhaa jiran? Oromoo maal godhaa jiran? Ministeera lafaa ministeera maali jiran? Oromoodhaaf maal godhaa jiran? Yoo Oromoo ministeera lafaa qabaatte yookaan akkuma biyyaattu ministeerri lafaa yoo jiraate hoggaa riijiniin tokkorraa lafa ummataa dhiibee ummata san ethnic cleansing irra geggeesse fidee ummata isaa qubachiisu ministeeronni san maaliif ta'anii ilaalan? Maaliif ilaalan? Maaliin harka faarse bulaa qarshii 5,000 kannanii ololumaan raayyaa sooshaal miidiyaa kananii jiraa miti. Nuti ummata keenyaaf hin dubbanne. Anammoo ummata Oromootiif hin dubbanne. Mirgi ummata Oromoo tuqamuu hin qabuunja. Oromoonis mirga namaa bu'u hin qabuunja. Okay? Namni naa kafalu hin jiru, namni waan akkanaa godhu hin jiru. Garuu rakkataa kiyya, dhukkubsataa kiyya yeroo barbaachisa cinaan dhaabbadha. Resistant tokko waan duuba deebi'annoo tokko malee jechuudha. Keessaa fi alaayis. Warri garuu mindaa isinii kannanii 5,000 kiisha isinii kaayanii sooshaal miidiyaa irratti isin bobbaasan kun miidiyaa adda addaa irra teessanii faarfattoota nama faarfachaa ooltan kun akka keessan naman seenaa jechuu barbaadeeti. Akka keessan naman seenaa. Haalli Oromiyaa bahaa keessa ta'u jiru kun if jijjiira mataansaa. Akkamitti if jijjiira beektaa? Ajaa'iba rabbii. Warri isaa kun gada bursii tumna jedhanii dhaqanii meeshaa jabuutirraa kililii shanirraa guurratanii dhaqanii haqaa beeka. Yoo ati daangaa namaa dabarte rabbiin isin dhiisu. Dhaqanii warra gada bursii finna jedhanii dhaqanii ifi bakka sadii cabanii wal fixaa jiranii jechuudha. Laal hoggaa haqa namaa dabarte akkas taataa jechuudha. Warri haqa Oromoo dabartanii arra propaganda fi waan hin jirre waan Oromoof hin godhin Oromoof kanaa godhame Oromoof sanii godhameettanii sobaha ilmaan Oromoo manarraa ari'amanii amma hammarreessa keessatti waan deemu jiru laallee agarru kan ija nu hidhuudhaaf hin yaadina. Borummoo ka itti qaanyaa'u isinii jechuudha. Ummata keenyaaf sagalee ta'uu itti fufna, ummata keenyaaf dubbachuus itti fufna jechuudha. Naannoo Booranaattis waan deemu jiru laallee agarraa jechuudha. Ummanni Ziyaad Barree kun warri kililii shanii hidhannoo akkasii hidhatanii gaafa isaan Oromoota Booranaa irratti hojii san fakkaatu gochaa san fakkaatu hojjetan aktiivistiin 2,000 fi 5,000 tokko gabbeen dubbanne jechuudha. Hidda dubbatan maal godhe OBN garabbii sabilise miidiyaa OBN jankana warra bishaanirra jiruutu wallole malee Soomaliin fi Oromoo wal lolteen jiru jedhan. So dhumaatiin Oromoo haga daangaa Jaarsootii hargee baate haga Booranaa haga Baalee mana fudhatanii deeman kanatti lafa fudhatanii deeman kan mootummaa federaalaati Green Light kanneef jechuudha. Kana kakaanii dhiyootana manguddoon hawwiyyaa takka dhuftee nuti Oromoodha jettee sikkoo mandoo himattee galtee galuun gaariidha. Oromoon amma duratti waa galchitanii waa hedduu nurra balleessitan.
galchitanii warra isaan galchitanii akkuma Oromootu in general gatii hin taane nu kafalchiisaa jira jechuudha. Waan fi galchitanis laalladha. Kana booda waan nu galunii hin barbaannu nutuu hizaabaa dabarree wal dhaga'uu dadhabne. Kanaaf waan biraa ka'alaa nu galuu hin barbaannu. Jarattiin tu yoo galte arra as bultees ilmoota ka dhallaan lafti tun tiyyaa'etti. Ilmoo 5 dhallaan 150 kiyyaa'etti. Tanaaf namu bakkuma jirtanii jiraadha achumatti obboleeyya walii taanaa ja'an. Okay? Amma ilaa Shaashamanneefa lafa teenyaa bakka ja'an ga'an jechuudha. Kana maaltuutu qaawa kanne abbootii gadaa warra ja'an. Abbaa gadaa 130 meeqaa jira ja'anii 130 meeqaa kana hangi tokko Somaaleerraa gubboo fudhatee lafti tun teessanii jam hangi tokko Somaalee yaamee nuti hojii dhalannee jaa hangi tokko warra dhiini Oromoo hoggaa Oromoon ajjeefamtee ukkaamsu hangi tokko hoggaa Oromoon buqaate warra dhugaa Oromoo kana awwaalu abbootiin gadaa akkanaa jechuudha. Abbootii gadaa warra tiktookaraan dhayxee mana hidhaatii baaftu faadha qabnaa jechuudha. Abbootii gadaa kataayyee dandahaatiif dhaqee wabiin dhaabbatin ka warra tiktokoroota warra soddaatii dhaabbatu agarraa jechuudha. Abbootii gadaa ka wallaggarratti ibiddi samii fi dachii odoo deemu guyyaa tokko achiin dhaqin Maqalee dhaqanii hoggaa abbootii gadaa ta'an agarraa jechuudha. Akka ambar Oromoo matanaa akkamiin walii himachuu deemnaatu ajaa'iba natta. Tanaaf haga sirni gadaa ummanni Oromoo biyyasaa biyyi tun tiyya lafa Oromoof dhugaan hin galin abbaan gadaa dhugaatis hin jiru abbaan dhugaa gadaa. An abbootii gadaa guyyaa isaan guyyaa isaan tiktokorotaaf manguddummaa dhaqanii sabliin akka sabaatti sabliin namni keessa jiru arke jechuudha. Arras tiktokariin tokko biyyaa seenee sabliin abbootii amantaa arraa arke jechuudha. Gaafa tiktokoroota oh my goodness. Akka biyyaatti eessarra jira akka sabab maal keessa jirra ganjo. Ooma nama ajaa'ibsiisu jira keenya jabaadhaa jajjabaannu. Mooraan qabsoo bilisummaa Oromoo qulqullaa'uudha qabdi. Diboottii 3 tara nyaachuunis ammuma ija qaroodhaan wallaaluudha qaba. Oromoon keessaayis haalaatis wal eeggachuudha qabaan jaa. Kanuma kaniin jiru garumaan nama hin dandeenye waan keenya kana beektanii. Tanaaf waan Oromoo hoggaa hojjettan. Gare abalu waan Oromoon gaa hojjettan gare abalu wanni jan qabsoo keessan jiru akeekaa fi kaayootu nama waliif fida jaalan Oromootiif Oromummaatiin nama fida gare abalu warri je'u mooraa qabsoo keessatti warra waraanaa fi qabsoo bilisummaa Oromootu kaampaanii dhuunfaa godhatee ganna 4 dabre kana dhiiga ilmaan kichuu qisaasaa ture jechuudha. Wanni akka dabre kan deebine keessa ala Oromoon wal quba qabaachuu qabaan jaa fayyaa ta'a horaa bula.